Nyaataa fi dhugaatii nooraa kottaa buna dhugaa. Akkasuma ammoo yoo har'a sufraa nyaataa asitti dhiyaatee jechuudha. Meeshaalee babbareedduu orjinaala taatee fi gatiin isaa madaalaa ta'e akkasuma ammoo yoo rakabootii Dubaay akkamitti bareedaa xaqamni isaa maal qaba meeshaa guutuu warri jettanii fi qarshiin isaa hoo akkam jettan kana qofaa miti meeshaalee biraallee hedduu qaba na waliin tura. Rakabootiin Dubaay maal qaba kan jedhuu fi kana caalallee kan qabu jira. Tokkoffaa irratti midijjaa rakabootii Dubaay waliin dhufu midijjaa Dubaayiiti. Hubadhaa asirratti qarshii walii galaalee dhaachuu dandeettanii akka inni itti bareedu diizaayinii adda addaatiin jira. Akka asitti hubattanitti yookiin argitan kanatti inni kuni qarshii 10,000 jira. Akkasuma immoo kun qarshii 12,000. Itti aansuun rakabootii Dubaay kunu kaameramaaniin irra oofee isin haa agarsiisu. Rakabootiin Dubaay maal qaba warri jettan meeshaalee isin asitti argitan kanallee ni qaba garuu inni kan waliin dhufu akkuma sitti argitan lubbuu isaa rakabootiidha. Itti aansee kan hidhaana girgiraadha. Itti aansuuni kan sukkaaraa qaba. Akkuma sitti argaa jirtan dabalataan ammoo midijjaa jabanaa irra kaata yookiin kan jabanaa qabaa jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya jabanaan kun baay'ee guddaadha. Xiqqaa miti. Jabanaan kalariilee hedduutu jira isin agarsiisa. Jabanaa hin jarjarina. Kunooti kuni kan jabanaati. Argaa jirtaniin hedduu bareeda diizaayinii rakabootiitiin jechuudha. Itti aansuun kan qabu rakabootiin Dubaay feermuuzii Dubaayiiti jechuudha. Akkuma argaa jirtan xaqama yookiin maachii feermuuzii xiqqaa fi guddaa feermuuzii Dubaay diizaayinii adda addaatiin qabaachuu danda'a. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya biyya feermuuziin kun itti oomishamuu fi yookiin itti rakabootiin Dubaay maal qabaa fi qarshii isaa warri barbaadan akkasuma immoo asitti meeshaa kuukisiiti. Meeshaan kuukisii diizaayinii adda addaatii fi akkasuma immoo hedduutu jira. Hubadhaa amma gabaabumatti meeshaa kana akka ifa isinii tahuu fi rakabootii Dubaay kana waliin waraabe malee rakabootii Dubaay waliin meeshaa isaa guutuun kan nama biraati. Kan asitti argitan kun kamunaati. Isinii galee siniin tana siniin munaa kunuu tana siniin isiin barbaaddu tan biraati. Maaliif yoo jettan siniin suni xiqqoo faashinni taree sinii waggaa 3-4 jirtuudha. Sinii tana amma dhuftee birriileen taawwaniin adda siniin tuni hin dabalti. Tuwwan hir'attee jirti xiqqoo kunu maashaallah tabarakallah argitanii sirriitti ilaalaa siniin tuni taawwaniin adda qarshii 5,000 tuwwan buutee jirti 4,500 isiniin duraanii birrii 5,000 isiniin jechuu barbaada. Akkuma asitti argitan kana meeshaan munaa jalqaba irratti meeshaan asitti argitan kun hundi kamunaati. Hubadhaa sirriitti kan asitti argaa jirtan kun hundi sufraa nyaataa irra kaa'afamellee kamunaati. Rakabootiinis sinii wajjin meeshaa rakabootii wajjin kamunaati. Garuu meeshaan kuukisii midijjaa jabanaan kamunaati miti jechuudha. Namootiin rakabootiin Dubaay maal qabaa qarshii meeqa nu gaafata jettan guutuu isaallee akkanatti isinii himuu hin danda'a. Tokko illee isinii himuu hin danda'a. Eshi jabanaan kuni jabanaa baay'ee guddaa fi saayiziin isaa hedduu guddaati. Jabanaa namoota jechuun keessummaa yookiin ammoo maatii hedduu qabaniif malee namoota xixiqqoof tahuu miti. Jabanaa baay'ee guddaadha. Qarshii 1,800 2,000 garuu astaayitii godhanii qarshii 1,800 ka 1,500 ni jira. Akkasuma immoo ka 1,300 illee ni jira. Jabanaa seramiikaa alwaana yookiin kalara jechuudha. Gurraachi illee ni jira. Ka achi gadi illee ni jira. Jabanaan keenya kan hubeenu kafaaraa gurraachi qarshii 200 irraa eegalee hanga qarshii 500 guddinna isaa waliin kan hin darbine jechuudha. Hubadhaa sirriitti inni kun ammootuyyuu akkuma argaa jirtanii kan mukarraa dalagame teessoo jabanaati. Jabanaan kuni waan tokkorraa taa'uu hin barbaadu. Yeroo ho'aa ta'e qofa akka asirra haati kaa'attuuf akka jalaan gubneef kana kan qabu biteefi jechuudha. Birrii 300 moo 400 bitee yaadadhu. Wantoota akkana xixiqqaa kana hin barreessine rabbi haqa namaa irraa anallee hatiisu kiyyarrallee nama hatiisu isiniin jedha. Jabanaan kun yeroo ho'ati malee akkanuma taa'aa isiniin jedha. Itti aansuun ammootuyyuu kunis kamunaati. Akkuma sitti argaa jirtan feermuuzii 2 qabdi. Feermuuzii Dubaay rakabootii Dubaay waliin haala kanaan qabdi. Saarbiisii warqaamaan ganaa bitamuu heda. Meeshaan munaa isinii himee kahee meeshaa namoota 3 qabadhee isinii dhufe waan ta'eef isin agarsiisa. Namootiin 3 amma an dubbadhu kun isin hundi keessanuyyuu meeshaan keessan as keessa jira. Illa burcuqoo tokko bichatuyyuu hafee jechuudha. Akkuma asitti argaa jirtan kana hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ka'ee isin agarsiisa. Jalqaba irratti kunooti burcuqoo shaayii. Namootiin burcuqoo shaayii kaameramaaniin yoo sirriitti mul'ataa jiraate dhufee isin agarsiisu. Zuum yoo godhe ammoo kalariin xiqqoo isin jalaa waan dukkanaa'uuf akkuma asi argaa jirtan diizaayinii shakalaan isiillee duuba hedduu bareedaa ta'e qabdi. Sammalee jechuu akkana fakkaata. Isiin tun yoo xiqqoo taate jette tan shaayii isiin tuni guddoodha.
kunooti diizaayinii baay'ee bareedduu taatee fi guddoo fi xiqqoo namootiin barbaadan tana gimmaasha fudhattanii akkas godhaafi jira. Kan barbaadan kan gimmaasha fudhachuu danda'ani. Yoo dandeettan ammoo tana guutuullee fudhachuu dandeettani. Kaartooniin tokko kan inni qabatu gaxaa 12 jedha. Gaxaa 12 jechuun kun akkanatti waan lama jedhamee waamamu hubadha. Garuu ammoo siniin adda isiititti jaha, shaklaan isiillee adda isiititti jaha jechuudha. Asirra barreeffamni kan inni jedhu yeroo baay'ee kunooti wantoota 12 jedha. Isinii galaa jira miti firee 12 jechuun kuni tokko kunis lama shaklaa 5 jahaa fi sinii shaayii jaha qabaa jechuudha. Mee itti aansuudhaan kan isiniif dhufu gara sufraa nyaataa hanyaannu isaa hamma danda'een isin barsiisaa isin agarsiisaa dhufa. Sufraa nyaataa fi rakabootii akkuma argitan kana walirratti kan argaa jirtanii kalariilee adda addaatii fi saayizii adda addaatiin jira jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya sufraa nyaataa akkana fakkaata. Qarshiin isaa ammoo qarshii 3,700 isiniin jedha. Kunoo akkuma asitti argaa jirtan bismillah meeshatu walirratti baay'ate naaf kolchaa isiniin jedha. Akkuma asitti argaa jirtan kana kunoo as jira jechuudha. Kan namoota biraallee kunniin daftara qarshii qomaaf hin qabne irra dubbisuu barbaadu abbaa meeshaa irra jiruuti. Kunooti asitti kan argaa jirtan kunniin kan namoota sadiin kanaati. Itti aansuun ammootuyyuu asitti akkuma nama nyaatutti kan dhiyeeffanne kun kan faandishaati. Akkasuma ammootuyyuu kan argaa jirtan kan buddeenaati. Kun ammootuyyuu kan daabboo tahuu danda'a kan keekii namni kana fudhate kana irratti fudhataa jechuudha. Kan daabbotii fi kan keekii qarshiin isaa qarshii 2,300 kana jechuun gabaa irratti 2,500 hanga takka inshallah jechuutti jirra. Meedo'aayii kadhadha. Asitti kan argaa jirtan jookiidha. Jookiin kun hedduu yabbuu fi hedduu kan namatti tolu yeroo qophii adda addaa ayyaanota adda addaatii fi akkasuma immoo keessummaa kennettoo itti buusuu fi akkasuma juuseelee biraa itti buusuu nu gargaara. Inni kun ammoo mana keessatti illee fayyadamuuniif akkasuma immoo yeroo tokko tokko gaariidha isiniin jedha. Qarshiin isaa 2,000 fi itti aansuuni akkuma sitti argaa jirtanii giloobaaliidha. Giloobaaliin abbaa 5ti. Hubadhaa sirriitti. Giloobaaliin kuni kalariilee hedduun jira garuu inni oriijinaalli booraa fi diimaa kana kuuwwan oriijinaalaa miti. Saayiziin isaa sadarkaa qaba. Saayizii xiqqaa fi guddatu jira. Saayiziin guddichi jechuudha akkuma isin asitti argaa jirtan kan abbaa 5ti. Giloobaalii yeroo kamuyyuu firee 5 malee 6-7 warri seetan 6-7 miti isiniin jedha. Kunoo asiin 2 kaa'ee asitti ammootuyyuu 3 hafee jira. Asitti illee adii jira. Saayizii guddaadha. Kana jechuun guddaa baasee isin agarsiisuu danda'a. Kun hin baane akkuma asitti argaa jirtan kan hin bahin jechuudha. Warroota amma hafaniidha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa baasii hedduu qaba. Kanaaf isa guddaa sirrii guddaa isin agarsiisa. Kana jechuun guddaa hedduu san odoon tahe hedduu kan namatti tolu hunooti akkuma argaa jirtan kana giloobaaliin guddichi yookiin ammoo saayiziin guddaa qarshii 9,500 isiniin jedha. Kun ammootuyyuu baay'ee waliin caalu qarshii xiqqoodha. Itti aansuun hordoftoota fi kabajamtoota kiyya asitti kan argaa jirtan burcuqqoo waancaa kalara azraqa yookiin ammootuyyuu akdara yookiin giriinii isa jettaniini yookiin ammootuyyuu arungaadee afaan hedduun isinii himuu danda'a. Kanaaf inni kunillee inni samaayiin yookiin azraqni yookiin ammootuyyuu biluun isa jettan kunillee qarshii 3,300 jechuudha. Akkasuma immoo inni kuni 2,000 2,900 illee hin jira garuu diizaayinii akkasuma immoo kwalitii yookiin bareedina isaattuu wal caala. Fakkeenyaaf isa kana yoo baasee jedhe ani ofii kiyyaa waan filadhee fideef jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya jookii tokkicha baasee isin agarsiisa. Diizaayiniin isaa tokkuma kalarii garaagaraa argaa jirtanii maashaallah tabaarakallah argitanii. Diizaayiniin isaa qarshii isaallee garagara godha. Isinii galee uumamni isaa diizaayiniin isaa qarshii isaa garagara godha. Kunis kunooti maashaallah tabaarakallah jookiin isaa akkana fakkaata. Akkuma asitti argaa jirtan kanatti akkana jira. Burcuqqoon isaallee kunoo maashaallah tabaarakallah haala isin argitan kana akkanatti miidhagaa bareedaa kana isiniin jedha. Itti aansuuni samaawillee akkasuma jechuudha. Qarshii 3,300 itti aansuun hordoftoota fi kabajamtoota kiyya saanii zirgii bira hadaqnu. Saanii zirgiin sadarkaa fi darajaa qaba. Kalariilee yookiin ammootuyyuu alwaana hedduu qaba. Saanii zirgii fireen tokko qarshii 250, 280, 340, 300 haga 500 illee firee tokkichi ni jira. Inni isin asitti argitan kun 280 baay'isuu 12 godhatanii 6 ka barbaadullee baay'isuu 6 godhatanii ni argattan. Itti aansuun saanii abbaa 4 ittooti. Abbaan 4 illee saramiikni yookiin ammoo maayikaan
garaagarummaa sadarkaatiin akkuma jirutti haa ta'u malee hedduu babbareedin abaaboollee hedduutu dhufaa jira. Kanaaf akkuma sitti argaa jirtaniin illee qarshii 2,000 wayii. Asi kan argitan kun illee isaanii abbaa lamaati. Hedduu bareedaa ta'ee fi miidhagaadha. Qarshii 1,000 wayii inni illee asitti kan argaa jirtanii kun illee jechuudha kan daabbotii fi kan buddeena kalara sufraarra dhiyeessuun namatti toluu fi hedduu bareedaa ta'ee kun ammootuyyuu biloonii qaba. Bismillah bilooniin isaa kunoo akka bismaariiti. Kanaan walitti hidhama ani isin agarsiisuu fi akkaataan hidhama isaa kana asirra gakkeenne akkan asii galchine biloonii kanaan hiinaa jechuudha. Suuta akka maayikaa waan ta'eef nu harkaan cabneef ani isin agarsiisuuf baase kunooti akka sirritti hubattan warri isa fudhattan jechuudha. Itti aansuun ammoo kan biloonii hin qabne illee ni jira waan ta'eef isin agarsiisa. Inni kuni guddaan kun bilooniin hidhama isinii galee abbaan kana fudhattan hubadhaa kunu viidiyoo kana irra isiniif hin deebi'u. Akkasuma ammoo inni kun ammootuyyuu kunooti roga afreedha. Argitanii inni kuni roga afree osoo ta'u kun ammootuyyuu akka kun diizaayinii isaa argitanii roga afree martuyyuu kun achi dheerata kun ammoo roga afur ta'ee jechuun akka nama kaareen kaayetti bakka saayiziin isaa kaareen kaareetti taa'e jechuudha. Kun ammoo qumatii fi garaan isaa garaagara. Garaani dheerata qumatii xiqqooni gabaabbata. Haa ta'u malee qulfiin kanneen sadiini kunillee akkasuma hedduu namatti tola. Qulfiin kanneen sadiini akka tokko jechuudha. Mee isin garsiisa. Akkuma asitti argitan kana haaluma kana salphamatti kunatuyyuu qaawwata kanneen keessa suuta akkanatti cinatti galee jechuudha. Isinii galee qaawwatu jira. Cina galee kahee akkanatti itti zoorsiftanii itti miciirtanii haala kanaan hunda isaatuyyuu tokko tokkoon kan warri dura bitattanii meeshaa akkanaan jirtanii hiriyaa naanaatti xaqqafaa. Aaliin jechuudha. Innis 2,300 jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ol koottaame as koottaa isin agarsiisa. Asumaan akkana irra bisiitiif rakabootii Dubaayii meeshaalee isaa wajjin akka inni bareedu. Itti aansuun kan asitti argitan burcuqqoo kwaalitiidha. Burcuqqoo kwaalitii akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Kunooti qoisinii tanasinii wanni rakkoo tahaa jiru shaklaa isaa hiikuun hedduun ulfaataa jira. Hedduu babbareedaa maaliif jennaani yoo hiinee jenne argaa jirtanii siniileen baay'ee babbareedduudha. Garuu yoo hiinee jenne baay'ee nu cinqitisanii fi akkanuma adaraa keessan laalladha akka bareeddu jaaladha isiniin jedha. Ta'aaminaati siniin tun jechuudha. Isin ammoo 4,500 hir'attee jirti jechuudha. Isinii galaa jira miti daftanii dhaqqabachuu dandeettan. Meeshaan hedduun qarshii hir'atee jira. Asii kafaandishaati. Akkasuma immoo hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kunillee isaanii ittoo abbaa tokkooti kunooti. Isallee gatii isaa ammootuyyuu daftara irratti hin barreessine mee as koottaa. Asii kan argaa jirtan jookii masanii ka'aaminaa kaamunaa akkasuma ammootuyyuu yaa ilaahi mijattii wayii arba guugu asii kan argaa jirtan kun burcuqqoo kwaalitiidha. Burcuqqoo kwaalitii tana namni hin jaalanne hin jirtu. Isiillee qarshiin isii 400 hir'attee jirti. Koottaa dhaqqabadha gatii duraanii irraa jechuudha. Kootu burcuqqoo warqaamaa itti argisiise. Gallaayaa bishaanii jira. Siniin gallaayaa bishaanii jira. Gallaayaa bishaanii 3,500 jira. 4,000 jira. 5,000 jira. Akkaataa sadarkaatiin akkasuma immoo saaniin ruuzaallee hundi isaa achi jira. Inni illee ammootuyyuu 2,000 wayii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Kana jechuun keewwanni isin hubattanii sirriitti beekuu qabdan meeshaa hunda gatii isaa maan hundi yoo jettan fakkeenyaaf amma meeshaan kun kaharraa kan nam sadihiiti. Gatii nam sadihii tokko tokko yoo hime abbaan sun herreegata. Akkuma isitti argaa jirtanii kunooti burcuqqoo warqaamaa san dhageetti argisiisi. Mee burcuqqoo warqaamaa san isinitti agarsiisu. Ayi warqaamaa waancaa burcuqqoo waancaa. Burcuqqoo waancaallee meeshaan baay'eedha. Socho'uu nu dhoorgee jira. Burcuqqoo waancaa diizaayiniin isaa hedduu bareedaa fi hedduu namatti tolu akkuma isin argaa jirtan yookiin isaallee akkasuma innillee 2,500 garuu diskaawuntii yookiin aruuda 2,300 qarshii 200 hir'atee jira. Siniin bunaallee 500 hir'attee jirti. Hundi keessanuyyuu warri meeshaa kanneen barbaadan hundi isaa diskaawuntiidha. Mooyyee bunaa argisiisi achuma jira. Abbaan giraama 100 jira. Meeshaa isaa guutuu waliin agarsiisini. Waan hunda jechuudha. Kana jechuun kun waan fayyadu akka kiyyattuu fi kiyyaatiin fayyadamu harakaa ta'uu kan ammootuyyuu akkanumaan hojjetan jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya meeshaalee kana qofa osoo hin tahin tokko tokko isaatiin burcuqqoo tana dheengadallee burcuqqoo tana baasitti argisiisa. Dheengadallee isin agarsiisa jedhee dagadde burcuqqoo bishaanii tana har'a namni ajajatee dheedhe kunuunsii tana hin baane taate isiillee gatiin isii hir'atee jira kunuuti.
burcuqqoo diizaayiniin isii juusii ta'uu danda'a asiira adda addaa akkasuma immoo bishaaniif illee hedduu kan namatti tolu irra caalaa juusitti nama bareeddi burcuqqoo baay'ee bareeddu taate akkana fakkaata isiniin jedha viidiyoo kiyya laayik gochuudhaan akkasuma immoo sheer gochuun makarajiilee illee dhaqiitti argisiisa makarajiin litira 2 jira kan litira 3 jira kan litira 5 jira kan litira 4 jira kan litira 1 jira kan litira 1.5 jira kana jechuun walakkaa jira akkasuma immoo tuyyuu burcuqqoon alwaana hedduu fi diizaayinii hedduun jira burcuqqoon gabaabaan jira burcuqqoon normaal illee hin jira burcuqqoolee ijoollee kanneen keessa abbaan barbaade taananiin burcuqqoo gabaabduu dheertu jira. Kana jechuun meeshaan manaa kana qofaa miti. Fakkeenyaaf munaan ganaa meeshaan isii hafee jira. Aminaan ganaa meeshaan isii hafee jira. Meeshaan tarii xumurame jedhee ayyaadu meeshaa saadaa balee gaskar qofa isinii ganaa jira miti. Meeshaalee as chokkaa yookiin ammoo salphamatti ijoolleen fudhattee amma baafnee achumaan abbaa addaan baafnee viidiyoo isinii waraabnu rakabootiin Dubaayii maal qabaa qarshii meeqorri jettan herreegadha. Fakkeenyaaf meeshaan kuukisii kakuma 10 jira meera rakabootii Dubaayii kana agarsiisii fi meeshaan kuukisii kakuma 10 jira kakuma 15 jira kakuma 19 jira hubadhaa sirriitti herreegattan isin ammoo herreegadha yadha. Jabanaan kakuma 2 jira kakuma 8 jira midijjaan rakabootii Dubaayii kakuma 12 jira kakuma 10 jira akkasuma ammoo feermuuziin kakuma 20 illee ni jira kuma 10 wayii illee ni jira siniin ammoo kuma 5 irraa eegalee yookiin kuma 4,500 irraa rakabootii Dubaayii waliin deemtu sinii taatee fi miti akkuma sinii moncaaltu sinii taate taqarshii kuma 3,500 illee ni jirti sinii galee taachii gadi illee ni jirti rakabootii Dubaayii waliin deemtu qarshii kuma 4,500 irraa eegalte haga qarshii kuma 10 wayiitti illee ni jirti akkasuma ammoo tuyyuu feermuuziin sadarkaa qaba siniin jedhee jira. Itti aansuun yoo barbaadanii jettan meeshaa timiraa rakabootii darajaa gara gadaanuu kanatti naquu dandeettanii sinii gaafaa naquu dandeettanii xaqama walirra sinii gaafaatii fi bitee jira isinii fidaa dhiyeenya kanatti isa kaa'uu dandeettanii kanarraa kanaaf ammoo tuyyuu meeshaa Dubaayii biratti rakabootii Dubaayii wajjin sufraa rakabootii Dubaayii waliin deemutu jira innis akkamitti yoo jettan sufraa rifeensaa adii tokko kalarii warqaamaa waan adda addaa qaba inni sun qarshii haga kuma 7 kuma 8 jira duraan kuma 6 kuma 4 kuma 5 turee jira. Yeroo san hin bitanne waan ta'eef taree jira jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa sarbiisiin aayidiin jira, sarbiisiin warqaamaan jira. Kanneen hunda isaa dabalatee isin ammoo sarbiisii warqaamaan kakuma 7 jira, kakuma 8 jira, kakuma 6 jira, kakuma 5 jira. Kana jechuun Dubaayii waliin ka deemu kwaalitiidha. Kakuma 8 gadi rakabootii Dubaayiitii waliin hin deemu. Kanaaf isin maal gootarree herreega kana dhayadhaa waliin baay'ifadhaatiin akkasumatti beekaa isin hin jedha. Fakkeenyaaf burcuqqoo warqaamaan sun rakabootii Dubaayii bira yookaan qallaalii kanan deemtu isiillee ni bareeda. Disinin jana akkana fakkaata viidiyoo kana yeroo hunda kan isin himu like share subscribe akkasuma immoo gochuudhaan na waliin turtii gaarii isin jaaladha isin kabaja viidiyoo babbareedan isiniif dhufa waan ta'eef isin ammoo yoo viidiyoon hin laallamne am viidiyoo fidee dhufee meeshaa kana ifaanyee baasii meeqa dadhabbii meeqa oolmaa meeqa hojii kennaa gunnee dhufurra nu haga viidiyoo kanaaf akkana meeshaa kana gaggurru meeshaa nama 4-5 baasuu dandeenya yoo isin like gootanii share gootan ammoo takka takkaan qabee jechuudha akka reef isaanii zirgii isiniin kafaandishaa kun fireen takkitti meeqa 400 jira 500 jira 700 jira guddaan bareedaan fedhellee 708 hin caalu isuma kana tahee kakuma 5 jira kakuma 2 jira kana jechuun kiyya diizaayiniin isaa akka warqaamaa kana tahee waan adda addaati garuu abbaan waan humnaa bitata isaanii zirgiin akka sadarkaa qaba hundi isaa ka ittoo sadarkaa qaba kan isin ammoo adda baafattanii beeytanii maan naa godhuu qabdanii viidiyoo kiyya like share gochuu qabdanii akkasuma immoo tiyyoo inshallah wa ta'ala osoo TikTok kiyya dhaytanii kan akkasuma immoo follow kuma naa guuttan tahee liivii yeroo kana seenee sila isin agarsiisuu illee danda'a garuu ammoo tuyyuu kallattiin filachuu dandeettanii isin follow naa guutuu diddanii alhamdulillah isin jedhaa nagaatti waraabulaa fayyaan faaya isin jaaladha laayikiin ammoo akkan dagatan waraabulaa. Meeshaalee rakasee baay'ee jechuudha qarshiin isaa gadi bu'aa jira diskaawuntii 500 fi rakabootiin Dubaayii maal qaba kan jedhu asitti kan argaa jirtan ulagaalee isaa hunda guuttatee fi akkasuma immoo tuyyuu meeshaan hedduu isaa tokkoon isaa 300 500 600 700 800 akka sadarkaatiin hirratee jira kottaa ajajadha.